Khalaas. Aboo deem beeksistuu itti Boon geenye. Beeksistuu itti Ani geeffadhaa kaa naa sinii maati. Maal nara beektanii. Maal sana beekaa? Yoo dhukkube hakimmatti ni deema malee hin geenye. Ati rabbi Nama saddeeti dhaluu jira. Saddeeti. Eegaa. Sagalii deemtimi? Haa ta'u haa ta'u gana Wai. saddeetiif torbee takka qofa ammoo. Saddeeti torba takka qofa? Eh. Ati guyyaa isin dhaltu beektaa? Hayi. Laata guyyaa dhaltuu rabbii beekaa ji'a hanga isiin turtee siimu jira dachaas. Yaa Rabbii kiyyee. Way mudhii kiyyee. Way yaa Rabbi beekaminta. Uy. Uy. Ah. Way yaa Rabbi kiyyee. Ah. Yaa ummaatiyyee. Uy. Way yaa ummaatiyyee. Deemni maal taate? Way yaa Eh? Rabbi booyyatti hin jiru. Maal taate? Eh? Maal taate? Mudhiin na dhukkuba. Eh? Na dhukkuba? Isaan si dhukkuba? Wayyaa meeqamee. Mucaa deemteetis. Way. Duba akkamii si godhan? Eh? Way meeqamee ta'a. Eessaa si dhukkubu jira? Way mudhiin na Eh? dhukkuba. Siin qabaatu moo harkaan? Waan na qabdee hafu. Duba akkamii si godhan? Wallee dhalaan gee Eh? fakkaata. Dhalaan gee. Arrabaatiin guyyaa meeqa? Way hin beeku. Eh? Hayi. Wayyaa mudhiidhi. Yaaddee. Maammadoo. Way Muhammadin gadde. Eh? Yaaboo. Ah. Yaa dachaan meeqamee. Mee isaan si qaba amma. Eessa na qabda taati? Duuba hin deddeebiin bakka naa gattaa efa. Akkamittiin bakka takka gattaa? Yaaboo. Hayyee. Way mudhiidhi. Amma hayyee. Uy. Hayyee kan manaa kamaan si geessa. Akkana manaa maala kun Duuba akkamii si godhare? Eh? Siin qabaa mudhiisan? Nan qabin. Duuboo. Nan tuqin harkaa. Duuboo harkaa akkamii si godhare? Hayyi. Wayyaa. Wayyaaboo. Way. Leello. Way. Leello mushammaan jiru jirti bal. Achi irratti hin dubbatan booda. Way mushammaan jiru. Bakka ta'e gattaa ayyaa asuma gattaa ayyaa. Eh? Yaa Rabbi. Yaa boo maaliin godhare? Yaa boo as gattaa haa bakka takka. Eh? Hoo hoo. Wayyaa. Kosii qaba. Narraa didee. Yaa boo hoo gattaa haa. Narraa didee meeti. Saleen bakka ta'e gattaa haa duwwee. Eh? Amma isaan sun mudhiidha. Biqila dhukkubbiin beeku. Yaa Rabbii geeyyaata. Wayyaa. Eh? Uy. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi Rabbi manaa baradhu. Yaa Rabbi. Yaa Baal. An Rabbi siif hin kadhaa dubee eenyu nuti dawalaa Rabbi fayyee. Maama sanuu bilbila isaa asii dhiisee kutee haa. Khaliqa kiyya yaa Rabbi maal waan ta'an. Wayyaa ummati. San deddeebiin kaawee. Eh? Hoosa. Yaa boo kamichi taa yaa. Yaa wayi kun yaa wayi kutaa hooga. Nagaddiisi. Harkaan nan tuqin. Duba hooga taa duba. Jaarsa keetiin hangaan jaarsa keetiin siyaa maal jedhee hangaan jaarsa kee maal ta'e. Qoy jaarsa keetiin yaa hooga taa deddeebiin. Hojiidhaan lafa balleessin isaas gattaa isaa hoye. Nagaddiisi ati maantu siin gee miti. Gattaa jirii lafa balleessu jira gattaa isaa. Wayyaa. Wayyaa. Yaa Rabbi majlisa hunda balleessaniiti. Way yaa Khaaliqa kiyyee yaa boo maal umadii roona balaan nu qabate. Wayyaa ummati. Yaa Khaaliqa kiyyee maaliin godhe. Wayyaa. Yaa boo mee dhaabbatu. Meeqaan jedhee yaa jaarsa keetiin si hamee uffate. Jaarsumaan naatti na dhiisee na biraa kute. Wii quba si qabaa miti gattaa yaa kaduu booye. Leel barbuu jirti qabi haa. Simaan irraa kute na qiyame aboo. Yaa Rabbi kiyyee. Dubaan akkamiin godhe? Maal? Kuma na bira dhaabbatta. Duba akkamiin ol si fuudhure? Eh? Wayyaa Rabbiin. Hmm? Uy. Kalau jaarsa keetiin si hamee gattaa taa taa taa. Isa soin lafa balleessitu taa gattaa. Imeen hin deddeema. Bishaan kana maaltu lafa gala keessa? Awwan biya wiigin hin deddeema. Yaa yaa aboo jaarsa yaameetiin dubaraa bu'a. Ya Allah ya Khaliq. Eesuma Rabbi yaa yaa Khaliq. Uy. Aboo mee kottu seensa dubbii jabduu na godhe mana sitti. Kottu mee. Maali? Kottu seensa. Kottu seensa. Kun okkeetti jirtu jaartii gata. Okkeetti Maal jirtu. Maal taate? Maal taatee maal ilaaltee hin gartu keessaa gabbuu jirti. Waa keessaa gabbuu jirti hin gartu. Duba taaskii itti bitanii karaa qamaatiin hin bitanii maa. Taaksii fiigiin kaate kottu taaksii itti biti fiigiin kaate. Achi nu qooma. Boogan haati kiyyoo hafe. Aboo jiidhaan deemin itti deem karatti rabbii jiidura. Geenye boodi gana xiqqoo hafe maal akkasii biraa dhugan malee. Jiidha maaltu kan fayyadame? Waa. Dhiira beekaa bishaan kana hiitanii geejjibanii. Bishaan hin jirtu? Maal taatee natti beeka. Aboo yaa aboo qabii yaa manaa fi waan geessanati. Yaa absiboon kana guyyaan hin beeka. Bireessa maal taate? Akkam guyyaa beeku? Akkan ga'een hin beeka. Guyyaa 20 wayii hafe. Awoo 22 moo 21 hafe. awoo san si beekaa tura jedhem. Maal taateen jeer? Natti dubbatiin kooti. Laal maamadi gabbuu jirti keessaaniti. Hin geenye yoo dhukkubnummaan biraa qabe malee haakima Aboo bishaan lafa yaasu jirti. Way way ilmoo bishaan jala lafa yaa'u jiru kana hin gatta Ol kee qulqulluun danda'u irraa ta'e. Ol naa ol fuudhi deemina yaa. Way. Haakima si geessina haqeen jeera hanga asfaaltitti sin ol fuudha. Nan tuqin argaan. Hin didin kaa duban sin dhaabee xigaa. Maal siin dhaa'u jaan. Maati diree maati diduba. Way. Mee jarki takka deemiti waan bakka kanaa jijjiiree waan irraa kan deemiti qofa. Aboo isin hin deemaa obsi boota jedhaan agallaati. Isin torba manneen torba. Beekaa bishaan kana hiitanii isin irraa seenaa beeku akkana. Yoo si dhukkube haakimattiin si geesse deema. Waan siin jeemte. Hayyoo qe'ee hawsa hanga asfaaltii naa siin deema sin ol fuudha qe'ee. Ol na fuudhi kanatti ol na Hin didin kaa duba maali? Waan beeku kaa. Harki deemtaa bara. Akkanatti ol na fuudhi jetti akkanatti. Akkan ol fuudhi. Akkanatti ol fuudhan dhukkubu jira. Akkamisi? Akkanatti. Akkasuma fuudhuun deemu duba? Goomaa na harkifta. Hin harkisin kaa duba ol. Ol ka'ee harkaan si qabee siin deema kan ol fuudhiin Hin hin jedhe. harkan danda'u harkan miilaan deemu. Ol fuudhi kaa. Boo kiiloo 63 hin deema deema akkatti ol fuudhii miti. Akkattiin ol fuudha. Kiiloo 63 miti kiiloo 70 nu fuudhati. Boo dhalaan ni ulfaate jedhis bira dachaasa ol ka'ee yoo kaate akkattiin si qabee akkas siin deema laata. Akkan nan qabdu Walumatti- qabdu akkan nan qabdu. Sayidi darbi taatee hoye maa keessaa buu jirtu wanti Way ilmoon gaddi ati taatee gamtati hoye. Ammaa waan biraas dhukkuba akkuma dheeyitamu ture. Nan dadhabin. Ilmoon keessaa gabbuu jirti maamadi ilmoo tana harka jala qabu malee. Waa Akkam godhee attamee atamma? waan akka aadaa sitti hinuuf kalaas. Aboo deem deessistuu itti Boon keenye. Deessistuu itti Ani geeffadhaa kaawwan naa sinii maati. Maal nara beekanii. Maal sana beekaa? Yoo dhukkube hakimatiin hin deema malee hin geenye. Ati rabbi Saddeeti dhaluu jira. Saddeeti. Eegaa. Sagalii deemtimi? Haa ta'u haa ta'u kana Wai. saddeetiif torbee takka qofa ammoo. Saddeeti torba takka qofa? Eh. Ati guyyaa isin dhaltu beektaa? Hayi. Laata guyyaa dhaltuu rabbii beekaa ji'a hanga isiin turtee siimu jira dachaas. Amma duuba kun godhanii maa bira dhaabbatu? Amma Akkatti qabee haa ta'u boon beeku laalla Ol na fuudhi ol na fuudhi fana. Akkamitti? Akka ol na fuudhi. Ijoolleedha hoosee laal natti taphatin sin dhiidhaa beeku nin dhiidha dachaas. bishaan dira kanaa waan lafa yaasu jirtu mucootu laaltee Laa an beeku yookaan inni isin irra deemu yookaan immoo qaala jedha yookaan taaskiin bita. Korta bilaa taaskiin keessu korta. Ol na fuudhi karaa dhaggan na Ol fuudhee kanarra gabbaaf ol fuudhee. Hayyee harka chii gad. Akkatti hin fedhu hin fedhu akkatti ol na fuudhi. Duuba akkamitti beeku gaa kana haatu ka'ee man danda'u. Hin danda'u akkatti ol na fuudhi. Yaa Allah. Yaa yaa beeka dhugaa hin beeku wallahi hin beeku yookaan haatu ka'ee na jala ni nu dhaanu ni nu. Haasilee qayyiin bileessa yookaan beekadhaa. Ballaan immoo laal maammas ilmoon gartuu laal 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 ilmoon akkas taatu laal laal. Haa utaaltu akka beetee waa taatu ka'i qabichi. Akkatti ol na fuudhi. Sibittuma akkatti. Akkatti hin fedhu. Akkatti hin fedhu jirtu duuba akka malee. Duuba kimii feeta. Ol na fuudhi. Oo hin beeku ani amma dadhabeetu dhufe mataa nan dhukkubsee sin qabe. Haa egaa kun lafa kuftee gaa ammaas laal akkamiin godhare. Harreen kun tana kophaa dhiyaanti hin qabu jiraami. Amma gaa olii si wajjin beeka olii. Akkanaan harkanan qabina an ol fuudhii lafan tokko jechuu jirti boo akkas hin fedhu adeem doo deemte adeem. Deem deessistuu itti aan deessistuu asitti aadamtu kalas. Deessisuun beekaa Yemeniin jiraan. Deemi deemi itti aan kalas anas hin deemi deemi. Itoophiyaan jira seete. Itoophiyaa ni deemi deemiti shumeelaa dhageessite. Taaskiin fida amma. Ala gabbaa deemte sun. Nama lubbuu lamaa akkamitti gabbaa deemte deeme taaskiin karaa guutuu moo kan karaa Nama lubbuu lamaa akkamittiin fidoon? Kai. Wayii. Akka qabe kottu. Deemuu fedhaa isin na jira qabichi. Kai. Akka nan argite. Awolii si qaamaan wayii. Yookaan fuula kana. Meelee lokottu meechis galmi takkaan birra. Kochiis mee. Ba ilmoo bishaan jalaa yaa dhume bakka. Eh? Manaa fincaantee jiru jirti siin galle. Maa fincaanti? Mana tajaajila. Kai. Kai yoo deemte jala kai. Awon daddeen gamaa Boodaan ejjadhaa yoo kaatu afaan. Yaa maama. Kai. Aboo qabiree achiinati. Aboo nama akkanatti. Akka fuudhuu hin danda'u hin danda'u gaafa Ilmoon tu yoo osoo Yoo qabnee. isii ta'e adeemu. Yoo ilmoon keessaa lafa buute hoo. Gangalachittuu jirti mi? Osoo qabnee akka deemnu yoo ilmoon keessaa lafa buute. Bardachaas gangalachittuu jirti. Yoo hin galatee hin galatee. Maaliif hoo harkaan qabaa Akkana ceemaa duudaa hojii qaba harka tokko katti imaana wajjin deemu. Yoo ilmoon ittiin keessaa gad buute hoo. Buutu toltee hoo lafaa fuuna. Akkam? Hin danda'u. Qoy darajaa irra osoo deemte ilmoon Akkana maal jechuun daa'ima see ta'eef nama guddaa. akkana fuudh laa akkana na fuudhe. Nama guddaa kan ta'e boona qubbisuu deemta. Dalatina hawa Wallahi. Nama sa'a irraa na Akkana maantanii mi? Wallahi danda'u 60 yoo naa oli. Awwa maal 60 maal ta'e? Yaa ol ka'e yaa leeloo ta'e rabbi jijjiirama. Yaa obboleettii ol jaa'oo. Wayyaa gudeetiyyee. Akkatti ni fuudhaa. Akka tamnan funarraa achi deemati. Aboo amma naa si mara Hayyee taasisi nulaa tana dura fida. Akka Qoruu baatanii qoruu baattee ogeessanii hin beeku. Koo taaksii miti firaasha kana fuuneeti firaasha kana daal firaasha kana irraa ajjeestu isin. Firaasha ayyaana hin. Eh. Siree ta'e ta'e bireeso. A'aa zeena koo sirra ciisi firaasha kana irra ciisineeti gamaa gamana qabnee deemaa akkas. Booneen du'e isiniit kana kana. Oosu jira gadi jalti. Osaa maal duuba ol fuudhuu hin danda'u kiiloo 60 naan jenne. Danda'u danda'u waa'ee nama abarsiini. Wayi. Waa'ee daa'ima nama guddaa. Nama hanga kana hoo kamtu ol fuudhe. Boo kiiloo 60 meeqa? Wayi hanga kana maammate akkana qabdee Akkana takkimitti hin danda'a. Yoo akkana fuudhillee oli dhaabi fuudhillee ta'ee dhugaadha. Mee akkamii fuudhuu feeta? Fuudhinsa filachuu jirti ersi na aarsu jirti godhaan mataa waliin malaalan. Saayidoo itti akkanaa wajjinu. Akkanattiin si qabaa kai laa. Eh? Akkattiin si qabaa kai. Akkana ilmoo Wal maddii yaala. ilmoon keessaa buute kana. Amma wayii isin dhorku jirti. Boo geenyeen hin geenyedha. Sama taana dhukkubsinaa qaba. Awa amma qollaan haajii la la la. Nadii isaa hoo. Laa kunoo la la. Firra fincaantee taate baati. Bifin jaantee hoo beekaa. Firra beekaati. Dila kana firra fincaana namni. Ka'uu qabdi kan namni qabachuu qaba ree namni qabachuu qaba. Dilli kun Wayii fincaan. dhageessee ni dhageessee. Dilli kun fincaan ayyee. Qabachuu qabdi qaamaa fincaanuun baalagummaa malee waan biraa seete. Jalatti fincaanee. Ayyamoon fa'i. Ana irraa achi deemen beekamane. Awa amma dhiise kalaas ammoo dhiiba. Akkam godheetu duuba? Ati dhiise kalaas. Yoo akkatti hin fuune hin deemu. Asitti abdi qaba. Anaa deessu itti amante. Ati bira taa qotu deessu. Naa deessu itti amante bira deessu. Maali dubbii mormaa guddoo kanaan danda'an wayi. Akka tamnan fuutan imma. Maa qotu? Hayyaa mana si fuudha akka beektuti. Usmee maa Akka qotu? beektu naa tolu fuudha olkee. Laa birraa dhiisaa bakka amma. Ati maa qofa? Wayyaa itin jira gaa. Akkam? Maa qobaltaa? Bakka amma xiqqoo yaa gaa piraankii taate. Hojii mechi. Ishii quba maas hin qayin. Dachaa torki gaafannu. Asibaa ta'an sabaa. Piraankii. Oo ishi. Ishi. Wallahi irraan ejjedha. Wayyaa rabbi. Fannis. Akkamitti Amma narraa us. Akkamitti na Kai kai mana mana deem. Deem. Deemi. Amma ofi jirti fira. Koblinga. Ijaan kun koblati. Wallahi. Amma deem. Deem. Raawwan waan deemte adeemtu deemte. Deem. Nagadii dachaan. Warra gadii dachaan. Dachaan nagadii. Fincaan irraa mul'ata dachaas. Odee miti. Dadhabni dachaas guddaa imma. Waa gunni. Xiqqeen hin dhaluu beekaa. Anis gaafa kaas. Wallahi deemte naa wallahi deemte wallahi deemte. Olla fuudhi mee kottu akkasitti. Olla fuudhi deemu. Olla fuudhi kan gana dadhabda. Amma uummachi deemu gaa. Keela 60 60. Kiyyaan kaasee biyya amma dhodha. Dachaas. Hin beeku beekaa jira. Jekin amma wallahi na arsitan obsutti jira. Kana waan saddeeti guyyaa lama hojii. Hai guyyaa hanga isin dhalu deemtu hunda biyya amma dhodha. Wayyaa rabbi. Piraankiin irraa. Hordoftoota dachaas piraankiin irraa tamma amma goone. Mudda jirti akkuma Isin walii galtanii waan kana siree. Dhiifama hundi keessan daawwattoota keenya isinillee Idaa walii galtanii ta'e. Ay, qabaa miti daawwattoota guutuun biraan wajjin. Edaa waliin galtanii waan akkanaa hojjettanii miti. Laa waliin galle. Daawwattoota keenya. Maam bitaa silkii na rakkisuu irra. Rifaan nu fixxeeti. Akkas daawwattoota keenya. Lilloos dhala geessee jirti. Maamad Zaabaan beekaa. Guyyaa meeqa hafee ganaa baatii 8f guyyaa takka guyyaa 7 bichaadha jechuuf. Irraa jigamuu. Maal taate namni? Akkas daawwattoota keenya isin walumaan isin goone. Wallaahi hedduu takka garaa dhukkubsi Maamad. Akkas isin illee daawwattoota keenya akka prank taatan abdiin isin irraa qaba. Dhiifama hundaafuu isin hundinuu dhiifama naa godha. Atis walaa fannisis. Hundi keessaniyyuu dhiifama naa godha.